Yoo gartee hayyamtu taate ani sin jaaladha bakka. Kanaaf na waamte? Dhugaa masa kaayyo. Garuu mucattii kanatti maaf taphattu akkas? Yoo dhuguma ta'e mucattii kanatti taphachuun seeraa garuu. Kee gaafa buutu durbummaan qabdu taanaan irratti buuchuu eeyyaman gaafatin. Sagal irratti buudhan siin jedhe. Yoo dur Mubeen waa gubateera. Mubeen waa gubateera. Asli jalas buleera, mubee jalas rafeera. Fatiya dhugaa rabbi ani immoo kan na ajaa'ibeedha durbummaa qabaachuu kan keeti Fatiya. Erga Fatiyaan qabaatte jarri maazarii keenyaas qabu kaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ashuma harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show. Ammas egaa viidiyoo lammaffaatiin isinii deebi'eetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo bohaarsoo bashannansiisoo baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Har'a guyyaatti lama hojjetaa jirra. Maaliif guyyaa kaleessaa yaa'u viidiyoo isiniif hin dalagne. Viidiyoon ganama gad lakkifame isa kaleessaati. Kun immoo kanarraati jechuudha. Warreen muka channel kanaatti haarawaa dhuftan dafaa subscribe godhaatii maatii channel kanaa ta'an isiniin jala. Viidiyoo isa ganamaa maybe viidiyoonni ganamaa subscribe meeqa akka inni fide hin beeku. Bor walitti daanee qarshii isa lafa keenya jechuudha. Subscribe lamaan birrii tokko lafa kaa'aa jirra warri hin beekne. Yoo haaraa taatan subscribe gochuun dagatina. Yoo immoo maatii channel kana taatan akka like hin daganne gara viidiyoo. Ergan lakkii wallaahi ergan ji'a tokko qophaa koo Finfinnee keessa ciise jaarsummaa isin dubbattan jiru. Warri dhiiraa jaartii qabdan torba torba barreeffadhaa. Haati manaa keetii gaafa ati buutu yoo dubartii taate Sitti barbaanna malee kottas barbaanna silaa. Tokko salaamu alaikum. Dhaggeeffadhaa. Shamarran jedha. Dhiironni koo tokkoffaa afootu naa jedha. Warri jaartii qabdan amiyyee jaartii qabda. Jaartii kee gaafa buutu durbummaa qabdu taanaan irratti buuchuu eeyyaman gaafatin. Sagal irratti fuudhan siin. Yoo durba taate dubartiidhaan sitti dhuftee gaafate narratti hin fuudhin minaamin yella. Ana kan mala san itti mala sinin kennaa. Gaafa siin maal gochiin irratti buuta siin jettu durbummaan barbaadatti. Nama Inni kun mubeen waa gubateera. Mubeen waa gubateera. Gubatu malee akkas hin jedhu. Ilaa gubatee isinitti himee isin gorsaara laa isinii galee isinis yaa'u beektu miti dhiiroche beektu miti gaa. Ayi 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 mubee ayi mubee warri kee maal si goote daraa? Ayi gubatee dubbate la mucaanii. Dhageessaniittu la ani irra deebi'u qabaan 10 9 9 9 bulchuun tokko bulchuun iyyuu jabaateera yeroo kana sagalii miti. Asli jalas buleera, mubee jalas rafeera. An jaran lammanuu akka abbaatti akka obboleessaatti ilaala. Inawwaan reedii faana gaafattee Hamzaa faana. Inaa Hamzaa sin barbaadu. Sin tuyne inumaa sin tuyne. Wallaahi nan tuqne. Inuma jarri sin tuyne. Wallaahi nan tuqne. Wallaahi nan tuqne. Asliilleen waan takka sitti hin deemne akkanuma sima bira bulanii sima bira ani lamaanuu. Naana akkanuma mataa kiyyaa haxaa'anii akka obboleessaatti hin fayyita minaamin jedhanii numa dhiisanii malee waan akkanatti hin buune. Ahaa yaanii si dhukkuba kaa gaafa si dhukkubuudha kaa nama dhukkubu maal irraa godhan iyyuu yoo si dhukkube maal sirraa godhan dhugaadha yoo si dhukkube. Dhugaatuun ta'in injiraame bakkaan dabbaramuu jireenya kanarraa yeroo sana malee yeroo fayyaa maal gochuun jala ciisa dhaqee hanjira sana maa jala. Hai jaartiin ni jirtii bar mana keessa. Ajaa'iba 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 Fatiyaa dhugaa rabbi ani immoo kan na ajaa'ibeedha durbummaa qabaachuu kan keeti Fatiyaa. Lakkaa wanni ati akkana ofi amanamummaan miidiyaa kanarra sochootuuf nama ofi amanee miidiyaa kanarra socho'u keessa an si arge bataama. Wallaahi በጣም wallaahi የሚገርም ነገር dhiifama ነው። naa godhiiti. Dhugaa rabbi. Ani hin jaalladhu dhiira hin jaalladhu. Tap tap godhaa Dhiira hin jaalladhu. Maasha Allah maasha erga Fatiyaan qabaatte jarri maazarii keenyaas qabu kaa jarri haadholiin keenya jarri jarras maannoo jarri qabu maasha Allah si akkasii barbaadamti miti maa ani koo gizi miidiyaa irra baatee dubbattu confidenceiidhaan jira mitii gaa jira mitii ala nama dubbannu hin qabnu gaa alana durbumaan kun 10 10 wayitii keessa kaa'amaa natti fakkaata maaliif 20 20 kan Fatiyaa kun fa'i qabanaa. Ani haasawaan ani hin jenne ani hin jenne. Cubbuun haasofsiisinaa dhiisaa dhiisaa dara dhiisaa. Mataa kiyyaa ta'anii dhiisan jettee maashaallah. Sin jaaladha. Anillee si jaaladha bareeddu. Abaan mul'u. Guys, nagaan tura bakka isin jaalanna shi. Guys hunduma keessan guys jaaladha. Billaa nu godhas hunduma keessanuu naa galatoomaa. Halkan gaarii nuu bulaa. Hanga wal dachaanutti. Bye family. Wal bira cufna ishee. Okay, takka lama sadi yalla. Ani immoo akkas wal mimmi'eeffachuun eenyuun gunjaasisuuf eenyuun gunjaasisuuf. Ishi haa ta'u wal mi'eeffadhaa keessoodhaan viidiyoo koolii wal laayivii irratti immoo eenyuun dhiisaa nu maraachinaa dhiisaa dara dhiisaa dhiisaa. Ayii bareedduudha garuu akkas. Ha? Hin eeyyamamaa akkas wal maraachuun. Kunoo asuman waa'ee ibsaa dubbannu ibsaan baddee jirti gaa. Miti Shufayyu. Dhugatti maal beektaa? Ani amman tana ani jechuudha ani. Yoo ati gartee hayyamtu taate jechuudha. Ati yoo hayyamtu taate ati yoo nuti gartee hayyamtu taate hayyamtu taanaan ani gama kiyyaan Sayidoodhaa ol si gammachiisuu hin danda'a. Sayidoodhaa ol sin gammachiisan. Yoo ati gartee hayyamtu taate jechuudha. Akkamitti si gammachiisuu hin danda'a jechuun naan gala. Amma shuf Sayidoon si fuudha. Sayidoon dhibbaan dhibbatti akka sin fuune ani sitti himen jira. Sayidoon gartee yoo si fuudhe illee jechuudha. Booddeen rakkina keessa rakkinuma jechuudha. Amma dhuma isaanitti maal dash tole. Ati sin galuumi? Naan galu. Awwada si galu. Karaa ifaatiin natti himaa. Karaa ifa ta'een natti hima. Bakka asirra hin gaabsa. Anis niin deema. Yoo ati gartee hayyamtu taate ani sin jaaladha bakka. Dhugatti ani sin jaaladha bakka. Nama jaarsa qabu dhiisi. Kanaaf na waamte? Dhugaa masa kaasa. Kanaaf as na waamte? Saayidoo dhiisitoo ana na fuudhu jechaa jirtaa? Kana bee. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Maal jechuudha? Way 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 way. Baalagee. Ati maratu Baalageedhaati. Ati maratu dhayi. Batte ani batte ani batte ani batte ani batte. Baalagee. Ati Ija kee maratu arguun barbaadu. Lammata akkana bira hin geenye. Anamo. Ani bade ani bade. Mucayyoon ani piraaktii irra dalagee beektaa garuu isin ammoo irruma dhugaadha jechuudha. Dhiira bira gartee hin feetu irruma dhugaadha. Wayne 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 irratti nafne bar. Iyyi na badee jira. Ani piraankiidha malee ani yoo dhugaa dubbanne Sayid jechuun obboleessa kiyya saahiba kiyya yoo gartee teellee jechuudha waan gartee isa harka jiru ani gartee waa irra jaalachuun shee midhas kan gartee namni beeka. Garuu ani osoo kana dhukkubuutiin dhacheessin dhudhootee osoo kana dhukkubuutiin kolfana dhagamamu kolfana jira. Mucayyoon Ani wanti na dhibe garuu mucattii kanatti maaf taphattu akkas yoo dhuguma ta'e mucattii kanatti taphachuun seeraa garuu itti jijjiiramtanii amma akka barbaadan itti taphachuun haadhaaf abbaan qabduu mucaan kun maaf akkas garuu abbuma of xinneessa isinii galee abbuma of xinneessa bakka hin taane abbuma of kaa'ee nama of xinneessa jechaadha. Ani si dhabuun barbaadu. Bakka. Malli maarree? Amma sin jeetti jaarsa maanguddoo argatu jedhaniiru maanguddoo ergitoo ni kana hidhi. Yoo booda deebisanii yaada jijjiiranoo? Hin jijjiiran bakka. Ammallee yaadni isaanii akkas yoo ta'e nan bada bakka. Na qabadhu too bade. Bilbiltu ture ati kan hunda kan mana keessa of cinqitee maatiillee cinqitu. Maatii maaliif cinqitan? Bilbila narraa fuudhanii balbalallee natti qollofanii ture. Waan akkanaatirraa maaliif wanti hin jennetti? Wacuu dhiisti ati yeroo hunda akkana murteessuun si fayyadu. bakka. Akkuma isin jedhetti ani amma naan lola deebi'ee deemuu qaba. Hayyeen deebitan deebiin hin jenneeti. Wala saayyeen sun ni haasofna maanguddoo illee arganii maanguddoo hojii waan hafe ni haasofna. Malli maarree wanti goon maali? Bakka maanguddoota ergaa. Maanguddoo ergaa. Way yaada jijjiiran ammas maanguddoo. Hin jijjiiran hoo jijjiiran illee akkuma isin jedhe bakka ana futee badda. Maanguddoo haala kamiin argina amma? 600,000 maatiin kee 100,000 mallaqa san fedhan. Ati yeroo Fedhan feete. isaan qarshicha hin fedhani obboleewwan koo lamaantu hin feene ture. Qarshicha sargiif oolchuu ani immoo akka waa laalamu nan godha bakka. Argitan. Ishii diraamaan keessan asirra geereedhan. Kutaa meeqaffaadha? Ishii. Eegatii eegasii dhiiratu sin fuudhaa jedhee homaa arge jejjedha miti. Amma immoo kunoo durbi maanguddoo ergi na fuudhi. Maanguddoo nan erga jechuu qofa tafe isiin. Diraamaa kutaa meeqaffaadha kun? Asirra ga'anii jiru ga'a. Qabdee ka ulfeessituuti meeqa ulfeessita sila ati abbaan giddii yoo tana bara diqaalaan keessa lafarra guute osoo harka qabanii ka ulfeessan taate. Abbaan giddii doktorummaadhaaf yaala. Anaaf isa walitti hin fidin. Iji. Abbaan giddii oguma waan ta'eedhaaf qaqqaba beeytee ani. Shamara takkaan harkaan qabu argitee beektaa? Anaa viidiyoo wajjin mul'atu argitee beektaa Dubaay? Argitee beektaa dabaatee? Ati amma qoy. Ilmoo ni argadha waan jedhu ni qaba ni dhalfadha waan jedhu hawwii. Maal jechuu? Yaa'anii dulloomteettaadha moo dhimma biraati? Dulloomteetta osoo hin taane. Qallinaa? Bakka qallinaatti yoo ta'e qallaan gabaa akka galchu xiqqoo ijoollee miti beekte ati bubbultee jirtanii hubatta jedheen yaada. Isammoo dullumaatti yoo ta'e ilmi dhiiraa tokko expire date hin qabu wayii shabara ta'e ani dhiirtii jechuun hanga umriin jirutti. Qoy, dubartiin dhageeffadhu dubartiin kallattii kamittuu dubartiin expired hin taatu because Bakka sanitti dhibbi keessaa paarsentiin 75 murteessaan dhiira jechuudha. Argitee? Paarsentiin 75 murteessaan dhiira. Gatii kana ta'ee fi dubartiin waan wannoodhaa hin qabdu jechuudha. Kan kee kun waan gogeeru na fakkaata. Yooma dhiisan bareedaa beektee waa dhiisu nama dhiisetu bareedaa beektee. Kunoo gaa uummanni hojiidhuma dhabee laayivii irra taa'e kunoo waan hin taane dubbata. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata isinitti tolee isin bohaarse isin gammachiisee jedhee yaada. Ibsaan egaa badee xiqqoo dukkanaa'us dhiifama isin gaafachuun barbaada. Yaa anaa miti gaa. Amma viidiyoo kan biraatiin walitti deebinutti Oro Show.